Naannoo Oromiyaatti sagantaan dhaabbii biqiltuu Ashaaraa Magariisaa marsaa torbaffaan bakka hooggantoonni naannoo godina abbootiin gadaa fi haadha siinqee akkasumas hawaasni bal'aan argametti godina Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Wanciitti eegaleera. Jiraattonni naannichaa duula biqiltuu dhaabuu kana irratti hirmaatan yaada MN Pelaasiif kennaniin biyya badhaatee dhaloota dhaalchisuu keessatti hojiin Ashaaraa Magariisaa gahee guddaa qabaachuu dubbataniiru. Haalli qilleensa naannoo kanaa egaa Ashaaraan kun dhufeeti. Jijjiiramni inni argisiise dhaabbii biqiltuu kanarraa kan ka'e jijjiirama guddaa argine. Roobni yeroo isaan eegganne yeroo bal'aa kan mudatu arfaasaan illee yeroodhaan deebi'ee bal'inaan dhaabbii Ashaaraa biqiltuu kanarratti bu'aan argame guddaadha. Erga Ashaaraan Magariisaa dhaabbate kan nifni damma dammeesse achi keessa soorachuu jalqabnee jirra. Bishaan lafa jalaa dur gogee jiru bishaan lafa jalaa deebi'ee jira sababa Ashaaraa Magariisaatiin jechuudha. Maaliif biqiltuu yoo dhaabbate lafa jalaa humna bishaan lafa jalaa illee dabalaa jechuudha. Dhaloonni qilleensa mijataa lafa mijataa biqiltuudhaan naannoo uwwifame naannoo magariisa ta'e akka inni dhaaluuf gahee qaba jechuudha. Kanaaf dhaloonni illee kanarratti xiyyeeffatee biyya mancaatu toon ta'in biyya dagaagde misoomte dhaaluu akka qabu kanarratti xiyyeeffannee ofirraa kaanee kan hojjetaa dhaloota barsiisaa jirra jechuudha. Waan har'a nuti dhaabne buraawasti keenya dhaloonni dhufu jalatti boqotaa jechaadha. So barbaachisummaa isaa Ashaaraa Magariisaa dhalootaaf bu'uura jechaadha. Sabboonummaati yeroo baay'ee kaastu gaafa gara gochaatti jijjiirtu wantoota akkanaatiin jechaadha. Naannoo Oromiyaatti erga sagantaan Ashaaraa Magariisaa eegalamee oomishaa fi oomishtummaan damee garaagaraatiin dabaleera kan jedhan hoogganaa itti aanaan biiroo qonnaa Oromiyaa obbo Eliyaas Kadir keessattuu gaarreen Oromiyaa keessatti misoomaa jiran dargaggoota hedduuf carraa hojii kan uume ta'uu ibsaniiru. Hojiin Ashaaraa Magariisaa hidda dhiigaa hojii qonnaati. Hojiin qabeenya uumaa hidda dhiigaa hojii qonnaati. Ashaaraa kaa'ame kanaan oomishaaf oomishtummaan beeladaa kabuna kamuduraaf kamidhaanii dabaluunsaa faayidaa hojii kanaa keessaa isa ijoof hangafaati. Godaansi baadiyyaa kara magaalaatti jiru hirrachuu carraan hojii dargaggootaa gaarreen Oromiyaa keessatti misoomaa jiran kun bifa dargaggeessa waldaadhaan gurmaa'ee irraa fayyadamuu danda'uun hojiiwwan babal'aa hojjechaa turreera. Sagantaa dhaabbii biqiltuu Ashaaraa Magariisaa marsaa torbaffaa godina Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Wanciitti eegale kana irratti kan argaman sadarkaa itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti qindeessan kilaastara baadiyyaa obbo Addisuu Araggaa erga sagantaan Ashaaraa Magariisaa jalqabee naannoo Oromiyaatti uwwisni bosonaa dhibbeentaa 17 ture gara dhibbeentaa 29tti guddachuu dubbatan. Erga sagantaan kun diriirfame kaasee akka naannoo Oromiyaatti biqiltuun biiliyoona 23.5 ol qophaa'ee dhaabbatee jira. Kanaan immoo lafti hektaara miiliyoona 6.8 ol ta'u uwwifamuu danda'ee jira jechuudha. Biqiltuun dhaabbate kun dhibbeentaa 84 ol kan dandamate yommuu ta'u uwwisa bosona naannoo keenyaa waggaa 7 dura dhibbeentaa 17 irra ture har'a dhibbeentaa 29 irraan gahuun danda'amee jira. Sagantaa Ashaaraa Magariisaa bara kana milkeessuuf qophiin gahaan taasifamaa turuu kan dubbatan obbo Addisuun bara kana naannoo Oromiyaatti biqiltuun biiliyoona 5 ol qophaa'uun kutaalee Oromiyaa haalli qilleensaa mijataa ta'etti sagantaan dhaabbii eegaluu himaniiru. Qophii bara kanaaf taasifame keessattis biqiltuun biiliyoona 5.2 ol ta'u buufata biqiltuu 38,000 ol keessatti qophaa'ee yeroo ammaa kana iddoo haalli qilleensaa mijataa ta'ee fi iddoo roobni qaqqabetti dhaabbiinsaa eegalamee jira. Biqiltuun bara kana qopheessine akka armaan duraa karaama barame qofaan kan dhaabamu otoo hin taane gandoota baadiyyaa qabnu hunda keessatti mata duree gaaddisa dhalootaa jedhuun gandi tokkoon tokkoonsaa iddootti biqiltuu dhaabee kunuus akka bosonaatti akka gaaddisa dhalootaatti akka paarkiitti itti fayyadamu tajaajila adda addaatiif oolchuu akka danda'u karoorfamee gandi tokko yoo xiqqaate gaaddisa dhalootaa tokko akka qabaatu kaayyeffamee hojjetamaa jira.